الله الرحمن الرحيم. Waraabbiin kun maktabaa Biiftuu Islaamaarraahii isiniif dhihaata. لأنه أغض للبصر saniif isiin fiduu qabdii siyaa galu waan inni jettii wal qaqqabatu tun. Duuba waan jaalala fidu, أخواننا, jaalala duuba أخواننا wanni fidu kalaamatti wayta dubbattuun qoonqa laaffisu bira wayta teettu haala ittiin dubbiftu akka itti irraa mul'atu. Masalan, waan jedhaniin duuba jaalala sanirraa dubartii tana Rabbiin waan itti fakkeesse سبحانه وتعالى dubartii jannata waan jedheen Rabbiin عربا أترابا. عربا عربا lachuun qara'ani. عربا أترابا wayta Rabbiin jedheen العربا dubartii curubaa tana duuba, أخواننا, culamaa'iin hedduu wal gaafatan. Curuba jechuun maantun maali? Curubaa tana, أخواننا, gaaf tokko Bilaal ibnu Abii Burda, ibnu Abii Muusa al-Ashariitu akaakayyuu tayaaf Bilaal ibnu Abii Burda amiiru Basraa yeroo sanii gaaf tokko ummata gaafate. Waan jedheen, Qur'aanni waan jedhe عربا أترابا, curuban maan tun ta akkamii? Dubartiin curubaan tun ta akkami? Waan jedhaniin duuba namuu hin cacallise. Amiirul qaryatu gaafatee siyaa galuu namuu waluma lallaalee callise. Hedduu tana dhufe duuba Ishaaq ibn Abdillaahi ibnu Alxaaris ibnu Abdilmuxalib ibnu عم النبي عليه الصلاة والسلام, ابن عم النبي siyaa galu. Xaaris ibnu Abdilmuxalib tu abbaa isaati. Inni dhufee jennaan waan jedhaniin, meenun beynu ka ahlulbeytii kun haa si himu, isa si himaa, namni si himureef dhufe jedhaniin. Waan jedhaniin, امرأة العربا maalitti fedhan? Curubaa waan jedheen, الولود الولود الوعود المتحببة إلى زوجها غليجات الغليجات. Waan jedhaniin duuba, أخواننا, Isaaq tafassaraa jira. Waan jedhaniin, الغليجات الذي tashahwaa dhiirsa keessatti uumtu osoo inni hoysana jaan qabne, ka inni numa jaan qabne, ka namtichi irrumaa achi garagaluu hin dandeenye siyaa galu. أخواننا, duuba dubartii janna wanni Rabbiin ittiin nama waame haala isiirraa bareedumarraa dhiirti duuba, أخواننا, waan kasbii godhataniintu jira. Hegar duuba yoo namtichi fuudhaaf ka'e dibbee tumtee hinaaftee qodaa fi quluu fi distii caccabsuu miti. قبل ذلك osoo dubbiin achi hin geenne akkamitti harkatti deeffatta? Akkitti harkatti deeffattu waytuminni alaa dhufe intala takkatu warra baadiyyaatti heerume. Heerumtee jennaan gaafa kaanii wayaa adii uffattee gig jettee shittoo dibattee tasbee fudhattee wayta dhiirsi mana seene tasbiyaaf achi teetti. Waan jedhaniin, tana wanni irraa eegamuufi wanni isiin dalaydu hagam takka addaan fagoo. Waan jetteen, لله علي, waan jetteen Rabbiin لله علي جانب لا يضيعه وللغو مع الزوج جانب لا يضيعها. Waan jetteen, Rabbiin haqanarraa qabaa kaan hin balleessini, dhiirsi kiyyallee waliin taphachuu fi lagwu ilaalladhu waliin taphachuu fi waliin haasa'urraa yeroo narraa qaba لا يضيعه. أخواننا, duubata yoo dhiirsi mana dhufe faxoorattee qulumaa fi nyaatumaaf qorii harka keettu idan duuba suni xubbii fi jaalala mana kanan ijaartu. Maaltu ijaarama yoo jette, كيف xubbiin sharikaa yoo duraatu waan siin jedhe walitti dhufan wanni irratti walitti dhufan duuba, أخواننا, الحب المتبادل, jaalala namuu gamaa gamanaan fidu. Isa hoo maaltu irraa eegama maan jenne? Duuba isii hagan hedduu irraa eegama. Innilleen, أخواننا, أولا dubartii tan أولا jaalala isirraa fidu. Jaalalti inni irraa fidu masalan awqaata eeguu fi yerootti yeroo isiin ejjaanu shahwaa qabdu ka isiin xubbii liqaa'a ammaa qunnamtii feeturra irraa garagaluu dhabu. ثانيا, أخواننا, عند الجماع hajama isaa fixatee biraa deemuu dhabu. لأنه siyaagaluu waan jedheen Rabbiin aaya maree buusan irratti, وقدموا لأنفسكم من خير. وقدموا آية سورة بقرة سوان jedhaniin قبل الجماع akkanumaan lafaa ka'ee akka irratti hin baane. Awwala duraa fiduu qaba waan shahwaa as kaleessu, akka isiillee najaa isii fixattu, ka innillee najaa isaa fixatu. Li'annahu yoo inni najaa fixate, ka isii najaa isiin fixatin, bakka tana waan mana diigu dhufa. Yoo egar bishaan ho'isuufii dhaban, ka mataa itti dhadhaaban taate, rakkinna bakka san irraa dhufe isa fidee siyaa galu. Eeguuni wayta duraatu as kaleessuu, dhungorraa itti kalaa'urraa waan shahwa as kaleessu dalaguu qabla kulla shay. Na'am, thaaniyan, biratti dhalaa biraa faarsuu dhabu takkanaattu jira. Keessattuu yoo warra lama qabaate, wayta mana tanaa dhufe sanuma waan maqaa sanii dha'uu dhabu, abadan dha'uu dhabu. Maaltu si garsiisa yoo jette, dubbii Aishaan irraa dallanti. Aishaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam وكان يحب الخديجة حبي ammallee akhwaanana bilaa xuduudata. Rasuulli hin dhoyfanne. Gaafa kaanii inni Khadiijaa maqaa dha'ee jennaan, waan jetteen: "Maaluma isima tana dubbachaa oolta? Jaartii dullattii Qureeshaa ta duute, ta irra caaltu, ta irra bareeddu, ta si bira jirtu, maa Rabbi arguu si dhoogeetteen?" Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli duuba hin dallani. Waan jedheen: "Lammata dubbii sanitti yoo deebite, Aishaa irraa of eegi." Maaliif jennaan, waan jedheen: قال لي الناس كذبت فقالت لي صدقت، حرمني الناس فأعطتني. Baniin Aadam waan qaban maraan na muranii, isin namatti. Naam, waan jedheen Rasuul: أعطاني الله من الأولاد حيث حرمني من غيرها. Ilmaan illee Rabbiin irraa naa kenne, ka dubartii taan irraa naan kennin. Aishaa waan jetteen: "Wallaahi, ardharraa qabee deebi'eet isima maqaan dha'u." ثانيا أخواننا, duuba nama isiin jaalattullee, dubartirraa, hiriyaa isiirraa, ollaa isiirraa hadiyaa godhuufi, yeroo garii hadiyaa godhuufi nama isiin jaalattu, mujarradan dubartii hiriyaa isiitti, ollaa isiitti, jaalala walitti qaban, waan hubbii isiitii fi jaalala isii as fidu. Ammallee innillee uf midhaayisu. Akhwaanana, wayta mara boosayuma tahee goggogee wasakumaa fi xurii yoo deeme, wayta manatti dhufe mara sire marratti garagalee yoo rafe, ka waa takka waduu irraa hin qabne, sunillee waan jaalala fidurraa takkaa mii sharikaan hin diigamti. Akkan diigamne innilleen tiisu sharikaa tana. Masalan, بغير حاجة, hajaan malee manarraa dhabamu. Galgala masalan guyyaa dalagaa olee gale, akkanumaan ganda dhaqee qiila waqaalaa nama biraa waliin haasawa deema. Akhwaananaa, tun taate addunyaarraa filatte tun jiruu si waliin qoodamuufi. Wanni gandarra deemtuuf hin jirtu. Yeroon dhumate amma si haa galu, time ofa amma dhumate. Maaliif yoo jette, gaafni qonte katiiriyaa waliin bakka eenyu deemtu amma hin jiru. Amma sheerii keessa jirtaa, si haa galu, sheerii seente. Eega sheerii seente, shari'aa tana eeguuf, sharikaa tana eeguuf olii gad deemuumi yeroon. Waan maaltu si garsiisa maan jenne, waan jedheen Rasuulli Abdillaahi ibnu Amr ibnu Aas: ولربك عليك حق، ولعينك عليك حق، ولأهلك ولزوجك، رواية برات، عليك حق. حق الرجل، فأعطوا كل ذي حق حقه. حديث أبي ذر تلك سلماني وليني سنتدف. إذن دوب أخواننا، شركانتن أما حبي تنرت تجارمتي، جالالة تنرت تجارمتي، yoo heger jaalamti tun tuqamti, jaalalti tun tuqamti, sheeriin tun ka xiqqo sosochootu taate, akkamitti eegan? Gama isiitillee naa himnu, gama isaatillee naa himnu, akkitti eegamuu qabdu, akkitti deebuu dandeettu. Masalan, akhwaananaa, intala takka jiraachuu ture. Intalti tunii intala malee hin deettu. Dhiirsi duuba namni si haa galu osoo ima dhoyfatu, muhaadaraa taanitti bira baanee tarree, ilmaa fi intala hagam takka namni osoo ima dhoyfatu waatu keessa jira, baqaayaa jaahiliyyaa waatu hafi. Idan duuba xiqqoo isiin intala dhadhaltee jennaan, manaa biraa bahe, manuma ollaatti tama biraa akkasa fuudhee achi gale. Intalti duuba intala taphachiisaa jirti ta dhalte san. Waan jetteen intalaan: ما لي أبا حمزة لا يأتينا وهو في بيت الذي يلينا، وجد علينا ألا نلد البنين ونحن كالزرع للزارعين وننبت ما تلقينا.